gabbaanii qabanii illee jiran. Ana achirratti illee hayyee wallooti galatooma bakka itti walii mannu qabna gaafa gaaddisa caayaa takka waliin gateenya akka oromummaa walii manna rakkoo miti hayyee kutaan kurnan hafe isin maaliif amaara kana qabu dadhabde mucaan kun oromummaan qabame yaada jehuun kaasuu ture as keessa yoo namallee muufachiise hundi keessanuu dhiifamanaaf godha waan akkasii ture jechuu barbaadeeti. Kanaaf oromoon if kabachisiisuudhaaf arra mucaan kun birrii 36,000 ka gaafatan. Kanaaf namni 10 namni 29 wal taanee nama 30 kuma takka takka yoo kafallee qallaalli baasuu dandeenya. Garuu nuti birrii nama baasuuf kaayyoon qabnu akka oromootti. Kaayyoon keenya yoo isaan tokko nurraa qaban 10 qabu yoo isaan 5 ajjeesan 10 ajjeesu kanarra fokkos godhuu danda'u nurra jiraata. Tokkoomnee yoo nuti akkana waliin taanee deemne siigalee wallaahi lazim uummanni kun farra fincaanaa jiru. Amaarri kun paarsantaa 100 keessaa paarsantaa 5 hin caalan kan biyya Arabaa kana keessa jiru. Oromoon garuu 100% biyya Arabaa kana keessa jirti jechuu. Ofii isaaniitiif if sodaatan ganaa yoo nuti kana goone jechuu kanarra jabaachuun nurra haa jiraatu. Kanaafi warri wal muufachiifne illee dhiifama oliif goone biraa dabarroo inni sinin jaagala ta'uma karaan deemu jira. Fada bibi kiya don biri tifu fian ni cerran sira fuda me erga si king ga amadi erga si usme ya ayo ye amma farso wan dubbatamu ka bunam dubbate fi dubbin dubbatame jira anatu hafe fi ota te male dubbin inafne wan hunda yu dubbatani jirtani wan ni toko tiki ke saga fa si galchu mana ga disi basa beita kale sarra afarso wan ke sana so ni hunda yu ni beitani namon ni hedduna sirratti ke jibdo ta male da salsa dibdani vinto dibdani wa heddu jenama ture mana heddut nuti kan nuti booyame keessaan akkaataan itti imamaa ture argite obboleessa illee akkatti boo yoo isin asii nama kana miitan achi keessaan obboleessi kiyya miidhamaa akkana asirratti hin godhinaa jedhamutti ture waan kanaaf gadi qabne garuu ol baasuun salphaadha ammallee ijoolleen garuu qabamteetiin hin jirtu tuni akkanatti gadhiifamtii miti wanni deemamaa jiru kuni gaafa keessaan namni dhufee si booye tokko akka asirraa kuun warri viidiyoo naqaa akkas godhaa maali jedhu kanaa miti dubbiin dubbii keessaati. Waa hundaaf iyyuu wanni isin jechuu barbaade mee yeroo hunda keessatti tokkummaa keessan jabeeffadhaa ilmaan Oromoo uf hin dhaadinaa. Oromoon Oromoo caalu hin jiru. Oromoon Oromoo gadii hin jiru. Martuu Oromoodha. Oromummaan dhiiga walitti nu fida waliin nu boonsa walii yoo deemne tokkoomne yoo jenne akka amaarri tokkummaa isii jabeeffattu kanatti yoo tokkummaa keenya jabeeffanne waa hunda mooyuu dandeenya. Yoo uf dhaanne ati Oromoo achiiti ati Oromoo asiiti ati Oromoo gadeedha jette dhugaas hin jedha Oromummaa keessaa baata jechuudha. Maali jennaaniin Oromoon Oromoo gadii waan hin jirreef kamtuyyuu kamirra gadheen hin jiru gaafa gabbaye Oromoon hundinuu tokkoma jechuudha. Kaleessallee Oromoon abbootiin teennallee hawootiin teennallee tokkummaa isiitiin har'a geette. Walumaa galatti wanti jechuu barbaade. Mana bal'isi mana bal'isi. Walumaa galatti wanti jechuu barbaade. Yoo seeni kunillee yaada addaa fuudhaa kunillee yaada addaa fuudha malee waan biraatti siimti. Okay mana ni bal'isa. Barbaachisu amma wanni barbaachisu nuti akka Oromooti tokkummaa keennaan. Akka jennaan tokko walloluun barbaadu as keessatti. Tokkummaa keennaan itti fufuu barbaanna ijoollee keenya kan walloollee maaliidha kan akkas jedhanii maaliif isin deemaa qabaa yookiin isin ni qabnaa jedhan rakkoo miti dhiisaa namni tokko tokko wallaalaan homa arginii darbata rakkoo miti nuti tokko. Gaafa Oromoo walloo miidhamtu miidhama kenna gaafa Oromoon Arsii miidhamtu Jimma miidhamtu Harargee miidhamtu walii iyyaa ture tokkummaa irratti xiyyeeffadhaa waan irratti hojjettan hojjennoon amma deemamaa jiru kun hojjennoo sirriiti golumaa galatti jechuudha jarris kutattee deemaa jirti isinis akka Oromootiitti kutadhaa deema anatu jira anatu akkasii sana dhiisaatiniin fuulduratti tarkaanfadhaa waan dalagamaa jiru akkuma beektan keessaan dalagamaa jira waan ta'eef oduun hin barbaachisu waan ta'eef asirratti oduu dhiisneetiin waan dalagamu keessaan dalagu. Gabaabin kanuma isiniin jedha tokkummaa keessatti. Dingaa macarraan keeti gabaaf si waan jettu qabna. Galatoomaadha. Harreen duwate waraabessa sodaattu jedhama maaksa jalqabaa natti fakkaata. Hiikkadhaa isin maani? Harreen duwate waraabessa sodaattu jedha. Jara keenya amantanii amanuu baattanii amaarri mallaqa nurraa guuree fannoo hidhachiisaa jira. Keenya garuu yoo namni xiqqoo mataa amaara qabee gara galeetuma kiingii ammayyaa akkamaadhaa Oromoo miti amaara dhiifama gaafachuu qabaas hin jiran yookaan afarsoon dhiifama gaafachuu qaba jira onneetti maatiima ijoollee godhaa jira jechuudha kan amma jechuudha namoota gurguddaa hooloo 1,500 baatee jechuudha. Dhuguma walitti himnaa barga. Amma kuni wal cabsuu jedhama tokko amaara mucayyoo qabee jira yes nutis qabu nutis tumu yeroo isaan awwaalsan nutis awwaalsisu. Wal doorsisuun dhaabbachuu qabu. Tokkoffaa immoo maammeen kun kaleessa ijoollee walloodhaa hunda ol duuchee walitti guuree maal jechaa ture?
Jolle wallo wal duche ma chature khalesa jolle kan amadi engade erga walta ram nedere fo torbe unge nje chupake nja mal chature isene jolle wallo gohta isene jolle wallo kasi isentu amara kabu denda mal mal chature chupake nja namara ter machum barban nture mal di suni akka jolle kun dage mi rege sagale nti jolle ke sanku war bayina wan war chature far sombe ter wasit amachu mata khiya wallahi namara bagna danta tin kabu male namni ke mi rege sagale ne jira chupake nja me ala tok charanu kenna farso chugute ofs me ala tok amma gam jaasun jolle gara gara walti wa meju namni ila ta farso wani biye ku kabdu tiktok kana nuti banne tin kana jolle rage faddu yo namu of dan data ta sa gutete di media rata sia ya da sa ipsata ye chus mar wan banabar amma ne cire tol gude sine jo dujira tu batan ye oromian ka bajam tu mal mal wan wani jadu suni akka jolle ngun daram mi rake se gal wan ta sunat fakata wani kasil le rak of kusacha nuti akka oromo ditti wali midamne wali rakkan anama fakanya al masikko mando kabame nje do chu fakanya al oromo kabame nje chatu rechu mali il oromo kabame chu kofti ga rechu yo wal somne tade male amma kana fakasi wan ho jetten mo ke san ho jenna mal ho jenna disati o fita man umma kab dan tanan asfida harka harka fi milo dubati dati tuma nutille ne tumna abo abo fi mana ali wallo ko ta marina wala ma kabame tuma mujra ko ta mana ali ye ar tuma da tati mana ke ro bade fa abo fi mana ali wallo ko ta mar o muiti ka bada ba takko na ma ke nyako shaba kan kabon kana ma ka je kan handura kan man je dala won tokko ila nama kuma tokko jira namike nyamara yo kabe irattin dulina rabbi jati warfe mesota warre lenca barbacha warre amare du fege giftis ni kanu rabbi jati kanan arga yoroba ya na farso dugal walitim note amma fe mesumman takkala mubarak rakasi maiki rakasi asli rakasi gabbani mana sani bana du bataji rani amara mo sawaren kabe chula namakuma la makuma sa dividani raddu batatu ranje chulali izaka enyu gurbayo sone kingi mamo maliman jete nisa ngechu anshanguliti fakatani wali kabamani iraha sajran kenya namin wasa wanjirochu ibin shekni ke nyagabena so rwalatim na afarso da gefadu gafa mo jollen ke nyamara kabe amara tume nuti wana kana mbi no safu kam na jana jechu aban derri na magore da yusa na magore ajru umata ke nyaga na kana tinura da amsa sin jara on kan magama ya fita dera amara sal olfado shuguti tifuf me ya jaru jirta ya da kabas shuguti sidor sa tur ya ahmad shuguti obira jrat guti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته امري شغالكي يا بيبي اتفو في وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته اندر سيغا بغا جراتاني سننجدنا افرسو يادة تكون كبا ليس كوا سيدي رو تيك توك مخنا راتي اجاندا مقولا نيتو مهاسو نمو وانها سوجي روكانا حجين اگر سيسو ويا انا منا ما جولي Ola amara wa jinjiru garuwa na stiru kuma koba kiyan jira tu jira. Amare yanga toko siti agarte inu majira ni jara shuma kukufa agarte musaddasa yao jira jara kana o wali jarte ni jira tan agarte o duftani wali na formata tiko neo o dugangkuma mutuasa ni kan himbaf na jitantati. Gafi ke tif bareda akasuma kuma matije tuwara binenti kana dalagu rawan kana dalagu nama sadiar ka nama la marka kamna sigale to koni bafati sadi turani to koni bafati nam la manwar ka jira jolle gurgudda war rawan kana dalagu warra kan olata ti surele ti sumiti san yo argu batte video fi o kan sura sa yo argu batte si rakon kabusi agar sisna kana ratti nuwani je chajuru amon mari chajuru jollen wallotistaye jollen arsitistaye kutam biratu kamutaye oromon oromon chalu gafa duralle dubachatu re waygan oromon oromon chalu garu jechan hasayan warnam to kotoko jettulaltani commenti laltani commentin harramiti bar yokan nuwa mol guddataru kanamiti bar jolle ma famous yasra way oromo hasaw arabsa walanimi ati hattu ati kasirani arabsa walanimi kuni sani jede ammo arsini sindikatu jolle walloti sindikatu denga dawli bune jira kanam to ko wal arabsine wal dukke orra kasne har kanile batbat wal gon hin araram nechu achuma tiramne namni ken akas beka oromo ni sakas beka si kare arar ye gbu ararat beka amma kale sama na mame kanat wani na arse jolle ke sen to ko namon ne du worre ambe ko worre amma mana kingi amma dolu worre mana abdi bilisum ma kana olu arsin na makabu ndan de tu nu irumma nu ken namali nu ken na wangara gara wana kasi san nurra di sada da ba da kuno amara yota te kamne agar sis ne jirra jenne dubanne chumara ya dawli kenar Afarzo yada takkan kabana dagai
Ahmad koi naraga ama marana malama tumamu ra kotta dilala kabata nam damsa sinika ba ela afarso difma wajina tilenti ko yada kasi kana disu kabda wana majete kana malfi ni ogwa jo leke sanoga etu jo lenka nya hedun be kada edunis wallala da jecha nama wallala san tokolle fudatun kabdu malfi ni nutiyama harre nanga fete wordi tilka wiran datu jani nuti kuqama kesani fagarte asitilen qoba kesan wajin bichiki yawanan godunga bomari amo har gudda bakana jurkona amaratu jira humna dabalata mamma isinirate wallo oromo mato male humna dabalata rakan barbanu male ni arsifi wallo kalle ani rukma jo akati tus nan arga jodat sa kawana kasiu jurani nama wana akasi tubaso na akati tus nan arga mana hankeliti dubatu de mun barbadi wan sande dubachu marbadin Ogata ka dubadu carana kenitu no si miti carata kana abdi bi disumma si miti ahmad ittifu ba annam ba abdi annam ba carata kana kana awanni sinin koi ittifu fe andam sa sinika bo amma ajolle namila makaba me thuma ma jira duftani da watu fe na nafani na sa undro kotta te jolle jabe sa jolle na dilli suti kotta da wadda male garte janar gu fe dani wallahi amma tamamu jirakno dagge fadda o barbaada na sini ka baje wala baati la manni oromo mana oromo ti bakke amari ti kabame amari nufdina yo mille garaf undura alle garaf bodale nufdina amara bakka kamitti yu bakka kamittu bakka kam te se tanan firan dabri ya kitte o bafta dad dabda mata facas igale amara ichu wari wa famu jiran je bar amara na amara na mala mala farro famu rafuku ini karte amma heri tiko di anu yero amma tanaki jawala bra no nundi meri tuma nundi meri tuma ma ko nundi ba ko nda ti wana ti ate sifta heri tiko heri tiko di ahmad follow goda da share sini pang goda er go di ti adu pan oke mu ti kawaddu afarsa ani ambo barbadan kayet ro ani ni dikala jawala bra ti yolla debis jawala bra ti ko kala ya yolla debis wani hubachu kabdani dombir bale tis walin turre abdi bil sumana mota id walin turre namari baja riba torba riba sa tiet walin turre wani kingi amajo never ever sober wani jacha turre e jolle wallo akana kana kamne janim haye wallo tiya gota wanko ege kabden isan kana fidada sigale ege kabden isan kana fida asir gara fada gasti gara gara banada akka isan muca kenya ka oromu maf qaba misan nuba sam goda da male dimmi amma kingi amata kana je kas gore kana gode je dubbi walin la kutun injirto echu barbade ti abdi bil sumana abo argadin turre ila rage fadu anaga sa Apo dah kepada King Ahmad ini agenda berada bama amai saya ratu jaca juru ratu jenna ya jema asa berada boleh film film malu tadi dah gambar mujawani kasman ini rekor itu kok bisa aku bisa bisa boleh juga apa bisa jiran aja lah wang kali itu batin hari bisa ella polisi atv Ahmad ini lewat mau ditindih ama mo wani nuja coba ban Oromon arsitis nama ha kabu, Oromon hargetis nama ha kabu, Oromon jimatis nama ha kabu, Oromon wolotis nama ha kabu. Gizian ammo gandum ma wolit debine wolor rapsi nu rakon kabu, nu gara wolfin nu kam nu. Ana ma fakenya wakka woloti wolor najef to wata karakon kabu, Oromon najes, dini na najes, male Oromo yo najes, wata karakon kabu sigale. Wallahi duga sitim. Aku sumo mo, wonen sininja cubar ba. Wan ammo hojjetamu jirura to kotane a hojjanu. Kanu ma wonni bira. Farta carana. Inna toko fasra de amwan ni barbanu formada toko ujolle nama garte ilman oromo to harka dinajira wan barbade otay mchan kun di oromo to dina tay ka male arsi to ofimiti pak barbade ta kam hundi satu yu harki tara waldi ka yani yo harraga lale kutan toko gadi bayet nin ka kol fulle taate bor kai salle ga fer gahe akan matan ma dukub saachu no ma fakke nyam kuta arsi ga tara lale male bakke ni dalate fi gander dalate kana irrahim bain sigale yoki takkayu no meda kechu yarge miti yechu wali rafa gona namu yu dakkin wanno kun dirira da namni garte maqama garte go takka dufe ganda takka dufe male kanafu
ciqaaciqii akkasii dhiisatiiti walitti iyyuu dhiisa ilmaan Oromoo waan barbaadeyoo taate duraanillee walumatumaatuma jiraatte Oromoo karaa kanallee wayitti dhuftu hin beekne yaa akii kutaan gandummaa waltumuu dhimma jira Yaman kana keessa Sumaalee kana keessa karaa kanallee wayitti dhuftu yoo ati gartee ilma walloo tokko walloo leeg walloo yoo ka biraa bira jiraate irratti sin dhiisu sin jira arsillee yoo si bira jiraate irratti sin dhiisu sima duukuu gora arsimu waan ati taate koo gandummaan kun ni jira duraanuu lafarrattuu dhimma jira namni walitti bu'ee yoo jedhe Mazraa keessattillee akkasumatti waltumaatiin hin harrageenne jechuudha kanaa dhiisaa nurraa ka ilmaan Oromoodha hanga barbaadeyoo ta'e kaleessa ijoolleen dheengadda wal qabde sunniin osoo gartee ilma Oromoo ta'uu baatteti akka hin qabee waliin dhiisu namni ilkee walirraa fixee yookiin ija wal keessa balleessee wal gadhiise malee wal gadhiin dhiisu jechuudha san immoo namni aanjama akeekkachiisa walin kennumaafi wal doorsise malee wanni wal miidhaaf wal qabeetini yookiin akkas wal godhe tokko illee jiru amma immoo diinni Oromoodhaa kun gaafa si qabee jedhe immoo akka gartee ijasi keessaa baaseetini gurra sirraa cireetini namummaa keessaa si baasee jechuudha kanaafuyyuu amma dhimma waloo keenna kanarratti haa hojjannu malee dhimma keessoo kennaa ka garteetini walitti bu'iinsi yoo ka jiraatullee taate wanni birallee yoo ka jiraatu taate ammaaf immoo garama qaqqabatanii waan jiru guutuu akka Oromootti irratti duree hojjetu ijoolleen keenallee warra irraa olii gaddeemtanii afaan garaa garaatti bantan dhiisaa waan barbaade yoo ta'e keessattuu ijoolleen keenya ijoolleen arsii warra amma irra deemtaniitini waa'ee gandummaa biraa hafarsaa jirtan arraba nama arrabsuu hafarsaa jirtan waa'ee kana istoop keessaa dhaabbadha arraba nama arrabsina namni hojjetaa jira dhiirri lafarratti hojjetaa jira dhiiga ofii facaaseetiniin gartee aarsaa barbaachisu kafaleetiniin ijoollee wallis haa ta'u ijoollee wallis haa ta'u wallagas haa ta'u namni gumaa ilmaan Oromoodhaa baasuuf deemaa jiru kun biyya namaa kana keessatti jara keenya dalagaa ofii dhiifteetiin deemee amaara qaba jechuun jiraachuun baay'ee ulfaata naannoo keessanitti dalagaa irraa baateetiin yoo qabde malee nama asitti nama mataa kiyyaatti nama waa godhee bakka kana taa'uun baay'ee natti ulfaata nama naannoo kana dalagu jechuudha amma ijoolleen deengadda qabdee asirratti kaleessa qabdee tubaayedhan suni. Ujoollee naannoo sandala hiddu qabde ujoolleen sunniin jechuudha aramni sun yoo cira baasanii tumanii jedhan viidiyoo sana osoo argaa jedheti lookishiina wannoo kana yoo hidhanii jedhan namni deemee tokkotti maasii qabuu danda'anii jechuudha jaayizaan biyya kana keessatti hedduu ulfaata seera biyya kana illee osuma waliin beenu asirratti osusumuun gaarii miti osoo gaara gara dakakamii sii gadii kana ifaa jiraatanii xiqqoo isii uduu darra jiraatte hanga tokko gaara keessatti baatee amaara waa godhuu dandeetti agartanii jirtan ijoolleen sun gaarri hin jiru mana keessatti qabdeetiin bira taa'aa jirti jechuudha osoo gaaratti ofirraa kabaaftu taate homaa ofirraa shakkitu. Kanaafuyyuu walitti quba qabuu dhiisatiiti mee bakka jirtaniin gadi bayaati waan kana walloon qabee arsiin qabee jimmaan qabee oromoo qabee migartee amaara qaban diina qaban malee wanna biraa hin qabne hundi isaa ka qabee guutuun kenna waan ta'eef itti muddaa jedhaani nuti kan barbaannu gartee diina keenya kana jilbiifachiisudha malee kana jalatti jilbiifatu miti sigale kanaafuyyuu dhimma sanii tokkummaa irratti dacha'aatii. Wanni nuti irratti xiyyeeffatu qabnu amaara qofaa jechuudha ijoolleen keenya gola gola keessatti darramaa jira waan jarri haasofsiisanii viidiyoo jarri gadhiisaa jira argaa jirtan jechuudha gurupii jalaa irratti gurupii keenya irratti garaagaranaan gadhiisanii ijoollee tumanii akka malee godhanii gadhiisatiin jiran kanaafuu gocha suukanneessaa kana kan dargaa jiru uummata amaaraa fannoo biyya kana keessatti ijaarame ilmaan oromoo dararee asii biyyatti dhachiisu mallaqa ijoollee miskiina irraa guurattee haadha miskiina boochise. Asii biyyatti fannoo hidhachiise achitti illee immoo uummatuma Oromoo kana cabsuudhaaf ganamaa galgalatti Oromoo fixaa jira jechuun fannoon biyya keessa jiru sanallee kanaafuu kanarratti hiriirati ijoollee keenya tokkummaa irra dachaa wal arrabsuu dhiisaa gandummaa keessa ba'a yeroo namni yeroo gandummaa wal arrabsanii miti ilmi namaa miskiinni baadiyyaa keessa darramaa jira kan shabakaan qabne waan akka oolaayinii irraa quban qabne gartee gaala jalaa fuudhaniitiin mataa keessa cafaqaa jiran akka buutiitti kanaafuu gumaa obboleeyyan keessanii kanarratti xiyyeeffadhaati hanga dandeenyu nullee bakka jiru dhaabbannee aarsaa kafalleetiin waan nu barbaachisu kamuu akka dhiiratitti goona. Asirratti akka dhiirotatti gabaabanii haa hojjennu asirraa wal fixuu dhiisaa jechuun barbaadetti akkasitti dhufa yaada keessa. Galatoomi namni carraan argatiin as keessaa yoo jiraate saadami natti fakkaata saadami yoo carraa qabaatte gabaabinaan. Gabaabsee daqiiqaa takka dubbadhu. Salaam aleekum. Daqiiqaa takka bicha dubbadhu. Salaam aleekum. Waaleekum salaam waraabbatullahi barakaatu. Waaleekum salaam hayyee. Laala wanni jedhe hawwanni almaan jedhu beekanii kijiba dhiifnee bakka jirruun of eeggattanii qophooftanii jechuudha bakka argitanitti amaara qabudha abbaa fedha haa ta'u amaara isaan qabi sitti kaloomna sitti mijoofnan qabi bakka dalagaatirraa xiqqoo sitti mijooftee gaara wayii jiraannan ittuu namaan mari'atanii qabadhuuti hidhii garafi isaan siinila waan ta'eef kana yaadni an qabu ammoo yaadni tokko maalif fakkaate oromoo yettanii ammoo waliin qoqqoodina jarri tokko jettee nu qabu jirti malee walluu fi arsitti adda addaan beektoma jarri oromoodha bakka wanni jarri jettee nu qabu deemtoo kanaafuu nuti tokko taane abbaa fedha haa ta'u. Amaara bicha haa ta'u arginaan namaan hin mari'atti ni qabi. Yaadni kiyya kanuma. Okay, ulfaadho galatoonni. Itti fufii abdii bilisummaa mee yaadni kee maa? Jarjarti. Obsaa koo hin dubbatte. Hayyee galatoomadha. Yaada nama keessa bahu hunda akkasitti caqasuun bareedadha. Saniifuunni an jechuu barbaade hafarsoo gareen hidhamuun maallaqni walitti sassaabamuun wanti akkasii yoo jiraate haa dhaabbatu obboleessa yoo nama tokko nurraa waree gaafatan irraa wareebuu danda'u qaba oromoon. No, san keessaa bahi hin jiru. Nuyi akka
Oromo titi nagay akka Oromo Oromo nagay wata kasiti maserati jenno akka Oromo ti Oromo akka nanno arsiti nanno arsi jenne amna akka si komando jenne amna namni si komando mucasan kofa miti namni du'a ola gota dabda jegna dabda luina dabda echu biyumattu asiti miti mucan su yodu e rojirates Oromo arsi kan adda timbili somsu yodu es Oromo arsi woni nirai de sunjiru jechu sigale hadu namni mallaka gura jedo ammo kuma soddoma Oromo ragadi baye gura jede afan banu hada isatti makasadaka barbadochu sigale kana mitenna mucayo mallaka rahawalan dagay mucayo mallaka rahawalan amara laman kana wallahi kuma soddoma soddoma kuma soddoma soddoma gafatani mi san kuma soddoma gafatani mi saddetam saddetam rabu na tacha sigale jolle yes namanin tumuradda soddoma soddoma isan gafatan kana no ammo saddetam saddetam gafanna chu tokko saddetam kuma dibab jatama lafa kaya chu kana wani jiru Oromo namu asira gadi bate amati Oromo harra ila dar wata kai sini hima harra mucha kana ra kuma soddoma bufta argita takka mucha kana ra kuma soddoma gurten mamme miuti kabat mucha kana ra kuma soddoma buse Oromo fayisa kajettu Oromo mida jirtu Oromo hawallo ti sibiyan Oromo harge ti fisiyan Oromo arsi ti fisiyan Oromo jimma ti fisiyan amari kuma soddoma sirra bufate biye kana kesa sibarannan gana magalgala kabe fidechu miskin ni bade tata miskin ni gala jala dema miskin ni re jala dema achuma butani fiden warra ka kenna di ko istraha fi bakka gara gara bakka aram ni jiru jiratu kana qabun danda si gale arabatti bilbilatta yo mara cin kamte arabatti dawatta telefon aram ni yosu sibiran bay isa miskin badiya ke se deme badiya ke se rele of amari barbade harati kuma soddoma yo kabalte gana ma kabe kuma soddoma birasi gafata iftanis kabe kuma soddoma birasi gafata kuni jirenya mitechu biyesu darbiya ke zeitun namana ni lubbu fi ratu basman kamne si gale lubbu ke kana motumman sibe kudi basman lubbu ke kana kanaf miskina ni tawadina worri mallaka buretta mucan sun tokichi suni mallaka kuma soddoma sa yo dugan Oromo kabat gafa mucan sun achi baye guri gargari ijesata dayam tesan ijesata dayam tesana yo rabbi lubbu achin tabasi gargari male harra motu amara biretti mallaka kenne borulle gafa muca ijejame achi bafte gargaru muca hinafu yechu gara miliyena kuma shantama baftachu gara miliyena la masadi Ethiopia baftachu har dola riyala kuma soddoma baro boleso warri si komando aske saru takettin dalaga tengam dubiya magi jibdan riyala kuma soddoma ichun duri tika mit barka ayya farso ogata kala badu ure gala jero dige fita umru adden gabwa akasi gala tomo alfa da kuni jero isa tumru ati charra kiya namni biette mucha kanarra mallaka bufne baf na jettan ilman Oromo hundatti dina bittane akasi kana biyaka amari harra isarra mallaka garran boru kan birakka ba iftan kan birakka ba guyu mallaka miskina mana madami ke isa jirtu ra guru kada cha wulu fiatan inni singodu qabdan isani singkabani mi isini isqabdani nama ke isan harka ba facu nu Oromon biyekte wan yero hunda bonye jiranu finkam akasiti namni kamu haqabamu wallahi obulesiki ya yo qabame mallaka nafin busina mallaka buftani obulesiki ya himbasina ho fedan hajje sen yo san obulesiki ya hajje san isini samara to kuna hajje sa gumana basa naga hakalas himbar badu mallaka sinna baftani obulesiki ya dinar ka baftan rakko meka tu jirabo biyamba kana kaisati namni wa meka kaisata re asgay sanifu shuguti wallo urgashiti yani kiyara duma kana mallakni wonni bufame mucam bahunjiru akuma san godan gona jajjabada kala to mulfado on sa yani ke titi yani ki aveta na question jettan ke sarma alfaka ta wallahi ana kamata ki ati chuda birin ta gura mun ka mali bi jinnai ne amar kuni bor ama mon manu ra murte fa nifte no aga fiti wallahi ummat ke ne chuma ta Oromo kan arab birri kan gura nuti birri gura wala ma oli gale ju birri ke mele ya sudda ga guru salba nuti gurun gar wara gure ti ge na bor mon manu ra murte no fa nifti kan kan ta oli gala be ka birri kan guru guma ke na ba fatu ka na wal magalat ijini gala mi amar kajuru tika mamu kapa Oromo ku ta anu ku ko dina anu ku ko nu aka oli galit wa jule aka ko ko to di ini ganda ku ko ru di ne jiran unda gamu tifu fi la gama oksa aka siti oli galit jirane wan juru ya tudi de ke no verra ku fiuna walla yo aka sintai anisa di mana banade jima wallaka ba arge borana yo je di kana ka bona ibala ma fi so do amina amina ina ma kudan na jala tae na ordo fu ni kana ka wanga ganduma ave mali jina ni nama be ku za gabotti itti biade wan to gare gare to ko kese sine ya daga ibsa de ino jingira to be an ka so da ki yatti ya chuda izimbira jira wan ni o je tanratti garu bri daga gurun kese rubri takagura mo fedwa na kayani giya kanu galaton mulfat du ifsa ba jalala re filembate dubat
Maljete comment is barre suturte. Ibsa. Salam. Ibsa forji tira bar kon. Forji tira bar fabira. Ya tanya. Ko ko dom tira bar. Wa alaikum salam. Okay. Haye obole sa Ibsa tet. Mo follow dab. Makan ke original len. Obole sa de. Okay, makan ke original le wayen nun. Makan ke Yepso. Yepso mali. Yepso enyu. Koi abar so amma ka wan de radu bata yuru du bacho or bad male an kana na ga bacho or bad de miti. Makan. Milok su kodau. Toko fa man kana ka tilamma tanagar. Mali nan ati hatu. Mali venan arra. Makaram to kotim bafate o ka makaram ni social media ratim be kamu ma baftan makaram ni social media ratim be kamu bafate dem tarra yo arab sit ibsana ki namne si yolale chu jala kana namne be ine akki yolale ibsana kas jede ibsana kana jede igale olo la kasi san namarat of si saichu worone kana makama kesa ni sila makama bira yo makaka kesa original le bafatu ni sin dabare ama fakenya bona mali bona mario fa jada namne gari namne gari namoto mo mal jada tilik mucamali mirti mucamario mirti baka maka ke se yoji biten jechu uf ama shamari yo furte fakenya qaliye furtu mali maka ni sikata kabiye namni ndagayin kanamba fatechu wallahi kanamni takabiye wa fufuru dizi wahidu yo rambeine kanatu furtu onne qapsitu onne kasa maka garagaratin jechu ana ma fakenya hafarsa oromoja akuma gafu maduran takta kanara dufechu sigale garu makanki ya kanamiti makanki original kanamiti maka kana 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 bafate tiyo daga yetti kargate omamiti igale kanavi wana kasiti jiratikshu ragar ragat fugura wallahi hayat zeiti mali kanin tiro mama kan taka kunin biyetti wor ku bangabu am worio ba worio ti garicho hawi makasi originala sutume wor biya ma kasoli ba hafarsa garele taka jira ittifita khafachisa olkabachisa berer yat ittisoka berer manfa wori jemsuno Doni ni disi sinin duriota duriem barbo markete bafat ya male na kamate fadako wai magaru barbo wana gati bafat idan raniza enna kasi gotumman kaisan jagnumman kaisan wallahi nu bose jira jaba da woromon jaba chukaba ga faisal lamaka ban